بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Amma namni gartee kun guyyaa gaafa 27 warri gariin biyya ofiititti galee, gariin ammoo eda Qur'aana katmii geeffatee deemee, gariin ammoo tahajjuda fixee ka'ee, amma gartee namni asii deemu kun cuftu haga asitti galeettiin hin jedhe gartee kheyrii dalagatee rabbii ofii kadhataa ture. Namni cuftuu gartee barakaan gara biyya ofiititti galla jedhee ka biyya mara keessatti gartee ka'ee gale jechuudha. Rabbii keenya kadhannee barakaa biyya mara wal ga'u rabbi nu haa kennu. Ulfinna biyya wal ga'u, nagaya biyya wal ga'u rabbi nu haa kennu. Nageenyi biyya mara haa seenu, rabbi nu haa tiisu. Du'aayii keenya rabbi haa awwaadhu. Rabbiin nama na kadhate na kadhaa isinii awwaadha. Waadaan rabbi akkana: ادعوني أستجب لكم, na kadhaa isiniif awwaadha. Akkana ajajni rabbii, na kadha. Waadaa nuu gale immoo isinii awwaadha. Rabbi nu haa awwaadhu. Du'aayii keenya rabbi haa awwaadhu. Abboo gartee eegasanii guyyaa har'aa tana tabarakaa nu haa godhu. Halkan eda keessa bulle kabarakaa nu haa godhu. Guyyaa har'a keessa jirru kabarakaa nu haa godhu. Du'aayii teenya rabbi haa awwaadhu. Rabbiin mana isaa biratti waan nu hawwine nu haa ta'u. Waan nu kadhanne nu haa kennu. Barakaa rabbi nu haa kennu. Aboo rabbi nu haa tiisu. Aboo rabbi nu haa tiisu. Du'aayiin nu makkatti kadhanne kun obboleeyyan keenya ta biyya jirtu. Dhibama haa fayyisu.